مالي نما أدوي مو مالي كرافية أدوي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كم نجا فيا ورينا من تبرك كم دنيس كم نجا فيا جد بخيسني. أرانتنا ودو قداسة كانين لفي ورداني سنبيتو. مالو دو قدا خير إن شاء الله ورب قدن رواق أبو. خيري رب أقول يا خباس التنيمو جيت منك. مال نما أدوي. نمني دوي سنجرو. الحمد لله رب المتون جيسين. من صلاة جي جنن. إبراهيم فجأة ما أنا كتير مالو. أو دو كستاتيو يامي. من صلاة جي سن ديمي تري. ما نتن درسين جاهية. أكمل جاك كسي تيمون بيخو إبراهيم نادا ولتر. أي مال تغيير. أكمل جاك مال توماتيسا. تومانيسا أيش قدي تاري أتوي ستمان. أني سيو إيش توم مال لكن قدي كان سينجاور دا. يجون ستيمون نتول فاتي ترانيس. مال نتيمون نت ست الفاتي كدا كاي. الرفاقي سينجام. إيه أنا أي نادا ولت وان إنتاني نتيمي. مال وان إنتاني خير ستيمي أقول. مالي كونت درسني جتشون أكمل جيتين ستي ماري وامبرنا مالي نما أدوي مو مالي كرافية أدوي فرخ ياخدو ينجرو الحمد لله فرق نما دوي بيتي مالت ري إبراهيم وتاتي دنتاي ساعة بس جبيت نجرا هذا ركو إسارة كون فيتي ورا بوتل ركو إسارة تنقول يتشاور أتيو سايبا نو مالت نو جيسا كمال سايبا خي أنا دور ركو إسارة هاتي ودو قدا جي مالي فين تبدأ جل مالي دو قدا تانكو ما كم يساتي نات دير سكتو إني कोई माँ से ना नपने माँ खारा में कांच दरो पे रहे مالتي ما خي خيسل لك دين بان نرى صلاتي من مخيّة صلاتي ربي خي خلت تجرا خنوي أبدال الدولة ندادته دي أيه ما سين دو أبو ما جيدين ستي مريم دولة ونيتجين ندادت ما سين جي ستي رادة نور سوا وردا بلال فودة وكبرين بلال أكون قدو بلال في سيارة كوني هذا بلال في يوم صلاة هذا أنت سيارة كوني إنه حرام هندي نبكا فودة فودوكا دولة تكانن الماء كانس برا درت نسيان بسوتا ومان فيدو أشي سمان بسوتا أكمل تفود سيدرا سيد تفنّيلا جتون نالا لك بلال في سيارة كتير جيت بركة لا تاني قلبي ثكانا نبولي سكية جيت ما في يبقى أنا تاتنا إيه دوت ست بيسة نا دورا قبّي دوبا وردا أوجي مسجد تختم شاخي جيت ومن تل جيت وما تاو تيران دوبا ما سان وجي ما خيسني تختني زات أنا اللي وجي مستنجيت نعمل له بقولات جلات جوي سجارة دي أمن ثم ما دمله المونتي إيه سيء أمل له سجارة إيه كان به سلاته cuma man rakyat naciti wani jadi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mal lain tak fifu bakal kamu dedem tu fifu bakal kamu ilmu dia akan god. Jechun dah. Akan god tapi yo seni wajin dedem fifu syarah rata utira ya bas berilen kaisa unaku miti. Ilmu dia akan god udah pun. Bermuca aku mau yoga ganu mau nara dawale nabra gay jiran anjelan. Muca wata kan pidu ganan ilman khane sarka gure isi dire isi ambisuta adille ilman pidu nagartan anje. Ilman gure Akam god akam god. Amma Bilal ferde tharate anu nyokoto. Timi nanje nara dawale. Akam god barang mani godu iki nama fi bakal kabutu nama fi mana kabutu ilman gurata. Wardan ilman rana fatu thanane nishi maratu fedan. Mana isi su fedan. Anak mah dua silo isini komal oli kaji. Acikti tidak kan ada kini rusak tinggal di sana tidak kayak acikti girgiri cara daban. Tidak kumati tidak kamaje cuna di sini komal oli lawa. Mal oli ragam. Huma abban le taus bana wata kalle. Taus filman bersela guru jira mal oli ramuro tundan desan. Wali ramuro tun cakap anu rate si jera. Ini juga mal itu ini mal. Akan thane di jera abbal ma kanan je akan dubbanne je mal gochu ilmu tiyan ya lafu demma. Wardain hai jitu hamar atte sharmat badu itu figal mutiyan marat. Bakas majir gana atillen nanje atillen wan waga keti gana argatan nanje. Imar adu bakken ni rusan tidaka. Ilmu tiya pude wani de demu sani waji sharar raga chula kam. Tafifu malang kamne bakal kamne pude de demam bijo nama sanu bakal sensi sun kabushi sanu. Sanifu anil maki akka inni godu injir il maki ya bala gomse akka sharmutu ma ke sana gala barsi sun da kabwa. Namni akka kamne. Ififu akka namaru sabab isa nu akka agar damne. Namni akka kamne duga da ififu akka agar namaru akka agar na dorgetin hangan galeu silan jolle tanau qatan qur'ana wa qadri. Haraka inni akka agar kamne akka agar da be akka isatti il maki shararatina rafu inda kabwa kulsin akka nalle nampantu mucha fudate
Waan julleen beeku yaa kaddaa keenya. Sammuu xiyya na oofisuu fedha inni. Garuu sammuu xiyya ofirra ofisu biyya xiyya keessa jira. Abrahaam akkanatti fuula gadoo isa deebisuu ta'a. Egaa inni bar karoorri isaa bakka ganaa ilmaan sanii jalaa guureetin. Ilmaan jalaa guureetu wardaa maraachee isaa akka dur daranitti ni si maraachuu ta'a. Akka maraachee wacuu darbite yaman hin jiru jiru. Alhamdulillah xiyya keessa jira. Oromoo keessa jira nama afaan kiyya beeku keessa jira. Inni garuu maraatanii hidhatanii inuun maraaduu isan maraachee hambisuu deema maraatan isaanaa miti. Huccuu fudhatte amma maaltu si hafe mee manni itti goltee maa isitti nimi. Onnee xiyya na oofisuu nama fedha akkama inni dhugumatti. Maa fuuta mucaa maaliif fuuta? Boru ganama ka'ee dhaqaaf makiinaa qoree ga'anillee. Tasgabbaa'ee amma kanuma lafaa kaanee ta'u jennee yaadne tasi duubaa tanaa si fuudhaa yaabammas. Duuba mee akkamiin ta'a mucaa keenya mee wanni. Baranis akkuma ta'uu dhabeetiin sanboota qabnee akkam jeetiin dawwalee sitti moo qaama. Akkam godha mee ilmoo tana bara odoo bakka qabaatee dantaa isaati jeetiin firraa dhiisaa akkam godha. Akkuma ishii araddarra ofutti ishii. Araddarra ofutti micha sarka qabee michiyyoo sarka qabee araddarraan deemaan kun fayyaan qabu ree kana mee mati fayya qabeettaani. Nama ofii bakka qabuutti ilmoo fuudha. Ofiifuu bakka hin qabne ilmoo fuudhee kan godhuufi amma bara wanni nam beeka amma yaada isaa yaadni isaa waan biraatti miti kadda. Yoo mucaa kanallee harkatti argee kanumaanuu abbaan garaa naa laate jeeti. Saniif ilmoo kanumaaf deemaarin. Amma kunoo ilmaan isallee ni jabeessaa maareedhaa jee ittiin fuudha. Jee wardallee ni tasgabbeessineef ilmoon tanaaf. Inni karoo isaamiyyuu mataa karoo itti. Booda mucaan ni darbaa beeku gamiyyoo tana fuudhee. Mucaa darbee mucaan kararra taa gudditu. Siroo inni kaa'umate. Ilmaan kee fuudhaa bama ta'e kan manaan jeessanii miti. Akkamitti fuudhaa? Ilmaan mee maal jechuudha ilmaan fuudhaa bama ta'e jee maaliif fuudhama? Dubbiin isaa mataa gara nagalchite. Dubbiin isaa dubbii fokkattuu ajooltuu akka isaati. Amma wanni mucaa kiyyaasii hatee ammas fuudhee waan biraatti miti. Abbaan mana oloo seensuu kutee argara deddeemu jira. Achiis ardaan kubba naannoo jira. Abbaan kun nadhiisu sababa ilmoo tanaatiin ulellee narraa hattii jee ilmoo qaccee qabee deemuutti hin jire. Induuba haala kun akka inni ilmoo duuba biyyoo hojjetaniit nama ergee mucaa fuudhee akkasitti fuudhee reega. Anuma haddaa bar mucaan si jala gabbee jeetiin taa'u. Si mucaan neela gabboo na dura gabbee qote na duuba gabbee malee wayin harka qabee gabbaa. An mucaan agarre isa gizeen bee kara manaa deemu. Salaatee gam gadnaa ta'u. Mungkin semasgira reetanii walumaa mana keessanitti kuttan jeetiin kaddaa keenya. Caljeetuma useetuma mana keessa wanni jee isinee guttiira numa dhuftan jee. Amma mucaa kiyya Ibrahim bira jira jechuun. Akkanaa na bira jira. Taanillee sirraa nafu jeeyiniin an akkam godha garaa keessatti gadoo dachaafata. Dirratti ni si hambisee si. Silaan maa garatti dachaafatee hojjaa ta'u. Si googa isa akka si jibbu akka inni si jibbu nama si godhe. Abbaa mala qabu abbaa mana qabu taatelleedha haa fudhatuun jaa. Kan abbaa deemee diifuu takkaa sadaqarraa hin bahin abbaadha jeetiin ilmaan itti dhiisaan kan. Inni kun namaa waati godhe. Kana namaa falfalatti akkas jibbeetuma amma ilmaan kun yoo si bara. Ilmaan maal godha re'ee kana jibbetti an fedhu haa falfalaan na jibbu fedhu haa ofiin na jibbu ilmaanuma kana akkam godha. Bakka akka ati maraattee tabaraa keesseentuu waati. Insee duree maraatee ilmaan kana osirra dhiise taa'u. Sammuu xiyyeetiin tasgabbeessa laala. Ani immaa waan gangalee dawaa meeqa warra keenya irratti guurutti jira. Sammuun xiyya fayyaana qabdu. Saniifuu ani wanni isee ammallee if maraachee ijjee fi gufillee hin jirtu haalii xiyya keessan jira amma itti dawwala dhaganti keenya siruu achitti akka isatti dhufuun godhaan. Dawwee gaganda keessanitti ilmaan mucaa irraa naaf fuudhaadha. Mucaa ilmaan isaan beektaa ilmaan isaa harii jedhanii hin fedha warra keenya illee namaan ta'a. Sila akkasii jedhanii. Ilmoon buutii buutuma. Ilmoon buutii buutii jedhanii fedhanii miti ani ilmoon buutii buutii jee ilmaa keenya biyya namaa keessatti akka itti ta'e anaatu beeka akkasillee jee haa fudhatee kara fedhe olii gadi narra narraa deemu jiru. Booda mataa keessa narraa dhanii dhiqaala gabbay dhiqaala maaree ta'e akkam goote tuura amma dura. Inni meemaa maa fuudha bilaali. Keessan jiraatu baate fuutanii mana keessan geessan. Eegaa taani akkasuma jalatti geeffattee. Inni immoo ilmaan yoo ilmoo dhiiftee kuttee meetti si dhiifte biratti isii biratti hin dalaayin huccus guurteef baga guurteef dhiiftee kutte wanni dhuftee ilmoo isiin tun akkam irraa taatu yamanitti arginu ammas aadee bitee kiteessu yoo itti yoo nagaa taatee kadhaa rabbiitiin akka taane dhufte mucaa kana amma fuusiftee mee akkam akka taatuuf mucaa maaliif jala bu'u? Mucaan isa bira jira moo kana biraa akka? Mucaan na bira jiraa je. Sitti bilbilee na bira jira. Mucaan na bira jira. Atis waa waagaa keetii ne kafaltaa naan je. Waagaa kan keessi yoo.
Be waagaa wal kabachiifne Wanni naafeti. si godhu laalla. Be waanuma na godhu. Achitti itti dhaquuf hin ta'an siin jee kaddaa keenya. Hojiitti deena. Itti dhayinaga. Eega. Inaf ilmooti jala. Mucaa fuutee jitti waagaa minaamin. Yoom waagaa nama kabachiiftee beekti? Odoo nama mana qabu bakka qabullee taatee wayyaa tiifuu bakka ol seenu dhabee araddara Akka agara jaalawu. namni fi akka agara qabu namni fi fayyaa qabu tafa sammuu wal dalay dullee wayyaadha. Inni abbaan ta'aaf jechuuf fuudheef jalaa deema. Abbaa akka isaan harree fi sareenuu ni qabu. Ittiin qaratuu deemta mucaa. Sadaqaatti kadhatu deeman. Moo akka mee maal ta'a mucaan nagaan taa'u jiraadha bira. Aadaa fi ilmoo maaliif adda baasuuf yaalii godhe? Nama raachuuf isi mucaa sammuu xiyyaana tuquufi malee ilmoo xiyyaa waa godhuufi miti ilmaanii waa godhuufi miti siinjee odoo ilmaanii waa godhuu qabaatu taate gattaa'ee kuuliitti dalagata. Nadhoo yalan tiigu akka formaa sareetti. Intaa horeen hagattaa'u. Inni haadha matana maraachee haa fiigdu shaararra. Maraattuu laattuu shaararra kuttee akka namni jugarte akkasin ishii godhaa jechuufi. Inni beekun waa takka kabajas hin qabu. Waa biraatti. Bismillah. Dirree inni jiru sanitti itti dhaqee waan isa godhu ta'a. Achumatti isa qaanyesitee miyyoo isa achi basheessu dhalan. Oromoodha biyya namaa keessa hin jiru afaan kiyya beekan fiidiyoo inni ilaalamnee baafate san hunda agarsiifnetti. Isa galtuu ta'e. Taa'abni Dubbii isaa hunda dubbadhe illee natti illee ture. itti dhiisisaati. Machaa. Haalli amma titteertu kun haala bareedaa nutis haala sanni beeknaa rakkoon hin jiru anis narraa qabalattaa si boonaa beekti maa walitti haasaa oolla maa wal nagareetu. Maal sirraa kabalata fiifuu faraqaatee lubbuun isaatu jiraatte as keessatti. Oduun gaafa itti dhiiseetuma taa'ee ilaala. Oduun akkana beekee taa'eetuma si ilaala. Maraattuu rabbiin wanni si godhee saayiba taatanii asii faraqaa tantee lubbuun isaatu asee ija kana. Gaafa mana dhufu awoo kun ganti gaarii nama nagaa itti bakka amaarree jee akkasi taasee faamilii wal barsiisee. Haati bilaal irraan haftu amma mucaa kana jala maraattee shaaratti baatee ceeti amma jeeti. Ammas dhufee tokko nama maraadhee shaaratti cee maal mana kana keessaa guuratu maaltu jira oo qoroffee noo takkitii tana taate malee. Fuudha kana si feena makiinuma erga dhiisetti dhufiniu makiinuma erga dhusii feena deem ni isuma dhiisi bakka isii jedhaaf si jibbeetti warra. Ani saquufe ittiin haajamu kanaa odoo isaa gangalatu argee jee maalumaattu narra kaayee ammaan tana mucaa kiyya fuudhuuf fidee ure. Haa akkam taatufi. Nama akka isaa rabbiin agarsiifne. Tanaa mannaa sammuu xiyyaana tuquu maal godhaa barbaada reefu goonni yoo Eegaa si quufe jette yoo dhiifte hoo. namni yoo nama dhiise namni nama dhiisuudhaan jireega. Duraanuu eenaa jalaa nafin inni na quufetu duraanuu dhanaa dhibba naannessu jira. Halaasanis quufee amma maal to'ate. Yoo isin dabate jireenyi si mokoraa sin jaanni ta'u si jaammu maaliif jalaafu diddisii tana. Yoo nama kana dhiiftee bar namni tokko nama biraa wanni barbaaduuf waan nama kanarraa argatu dhabe. Kana biraa barbaaduuf jedhe dhiiftee isin argattee mimmiyootaan yoo dhiiftee hoo. Akkamsi yoo dhiiftee isiif irraa dhiiftee hoo miimaa akkam taate. Sammuu xiyya kana jeeqe kana rabbi isaa jeequ. Haala kanaan numa gartaa. Innaa wanni ati numa laalladhiisu waan hundaafu si galee akkasiiti rakkoon qabu ni galjita. Tin dhaqasi warri isaanii kadeeku eessa fagoodha siinatti. Warra Asiin adda hiitudha. warra qaxiituma tireenaa rakkoon qabu tireenaa. Sa'aan lama moo sadiin deemaa bara. Haruma sa'a lamaati. Achi dhaquudhaaf. Ittiin dhaqa bakka inni jiru sanitti. Ati sifu itti dheedeetu bakka inni taa'u bashaq mataa keessa. Anaatu beekaa. Najjisa kana. Najjisaan xaaramne kana torba dhiqanillee xaaramu inni baalageedha. Tidii isaati sin tasgabbaayi. Onni chanjeeyiniiti. Abbas silkiin isaan dalaytu. Akkam goone. Shayxaan rajim naraadhe boone. Kaaya amma kootu dhiisii koo tasgabbaame